Anggafi qaba. Gaaffii narraa fudhachuu dandeettanii? Ati maaliidha? Musliima kiristaana? Laala musliimuma garuu gaaffii wayii gaaffii akka malee na cinqeetii jira. Kiristaana maa jettee seentare duu? Nama seensiftan ji'a meeqa isin jala taa'ee hundaan seensiftan. Maa si seensifnare maal goota seensifna isa? Tokko namni maal ani yoo gaaffii waan dhibban isin gaafachuu hin danda'u. Gaaffii qaban jettureen kiristaana jettamooti. Nama Maal gaaffii qaba jaalala jedhu qabdu? olma seensifnaati. Musliima hunda ol seensisaa ol lamoonti. Ayya gaaffii kan kee maaliidha? Gaaffiin kiyyaallee hiriyaa kiyya tokko hiriyaa qaba. Baga qabaatte. Ayyee? Bakka qabu hiriyaan kiyya kun yeroo baay'ee bakka jechuun hin soomuun salaatuu waan sila garuu islaama yeroo fe'ama akka waan amantiin jedhu guutumaayyuu hin dalagu. Of islaamummaa ni Ayyee? jaallata. Of islaamummaa ni jaallata. Yoo inni manna jedhee I don't know akkamitti akka ibsu na dhibaa. Garuu akkamitti ilaaltan isa akkamitti ilaalama amantiin islaamaa isa kana. Namni hin soomne nama hin salaanne namni akkasii kaafira jedhamaati. Akkasidha suni rabbi isaa haa qajeelchu toobadhu jedhiin waan jedhuun hin qabnu lubbuudhaan jira moo du'ee jira? Lubbuun ni jira. Bas inni maal ta'e beektu garuu waa baay'ee balleessaa ture sanirraa bakka jechuun akka waan rabbuun araaramneefitti abdii muratee ta'aa jira. Laa sirriidhaa miti inni sun. Rabbiin waan barbaade yoo ni dalagee hatta shirkiillee yoo dalagee yoo lubbuun namaallee harka baatee jiraatte sagaagalumaallee yoo dalagee jiraate inni toobaa rabbitti deebinaan rabbiin ni qeebala. Wanni guddaan sigaltee hadiisa tokko jira nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wasalam kan himan warra duraa keessa namtichi tokko nama 99 ajjeeseeti erga sanii eega nama 99 ajjeese lubbuu nama 99 eega galaafateen booda ani rabbiin mena haadhii isaa laata jedheeti nama wayiidhaa gaafachuudhaaf dhaqe. Ogguu gaafachuudhaaf dhaqu namticha gaafatee jedhe isaa namtichi nama waa guddaa beeku miti nama akkana callisee rabbiin gabbaru. Nama 99 ajjeesee jira rabbiin naaf araaramaa jennaan siif hin araaramu jedheen. Qabi atilleen dhibbaan guuti kaa'ee kan araaramnee jedhe hin ajjeese namticha hambaa. Namtichi dhibbaan guutame kuni ka wallaalaan fatwaa godhe kun hin araaramu rabbiin jedhee jennaan atilleen dhibbaan guuti kaa jedheen eegan araaramneedhaa tana qabi jedheen hin ajjeese namticha hambaa. Samboodaan dhibba guuttatee erga jedhe ammallee mee nama gaafadha jedhee barbaacha deeme nama waa beeku bira dhaqee. Nama waa beeku barbaadee bira dhaqee gaafa jedhu rabbiin naaf araarama nama dhibbaa guutee jira jedhe. Jennaan rabbiin siif araarama maaf siif hin araaramne haga feete waan feete yoo dalayde rabbiin siif araaramaa jedhee jennaan dhaqee akkam godharee jennaan biyya duraan badiitti dalagaa turte san keessaa bahiitii bakka san irraa fagaadhuutii rabbiin siif dhiisaadheen namtichi biyya sanii bahe dhugumaan toobatee jechuudha laata. Dhugumaan toobatee rabbi isaatti deebi'ee biyya sanii bahee hogguu jedhee osoo karaa deemaa jiru du'e malaayikaan rahmataatii fi malaayikaan adaabaa irratti wal lolanii malaayikaan rahmataadhaa boodara fudhattee gara jannataadhaa seene jechuudha. Akkana jechuun ka duuba namticha kana rabbiin ni araarameef rabbiin subhaanahu wa ta'ala wagguu dubbatu yaa ilma aadam jedha osoo badiin kan keedhaa haga silaa law balagat dunuubuka canaana samaa osoo duumessa samii kanallee guutte samiif dachii jidduu osoo guutte iyyuu jedha. Erga sani thumma laaqiitani laa tushriku bi shay'a osoo waanatti hin makne yoo na qunnamteetiin jette rabbii kiyya ati yaa rabbi naaf araarami jette yoo na qunnamteetiin jette si galtee ani siif araaramaa jedha. Aghfiru laka walaa ubaalii waan tokko hin badadu cubbuun kan kee baay'ate siin hin jedhu jedha. Ati haga namni tokko yoo haga fedhe badii dalage rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ibaadii alladhiina asrafuu qul yaa ibaadii alladhiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Gabroota kiyya warra daangaa dabartanii cubbuu akka malee hojjettan rahmata rabbii irra garaan muratina Allahin cubbuu hundumaa araaramaa jedha. Rabbiin keenya ni araarama. Cubbuu haga fedhe hojjetee yoo jiraate waan hamaa fedhe yoo hojjetee jiraate rabbi isaatitti deebi'eetiin rabbi isaadhaa araaramaa gaafatu yaa rabbi naaf araaram haa jedhu. Wanni biraa isarraan barbaadamu beeki. Cubbuu duraan dalage san dhiiseetumaan rabbi ofiitti deebi'ee yaa rabbi naa dhiiseedhee haqni namaa yoo isarra jiraate haqa namaa galchee si galtee yoo nama miidhee jiraate nama miidhaa san deebisee
wantoota kana yoo godheetiin jedhe rabbiin isumaaf dhiisa. Cubbuu fedhe yoo dalagee jiraate rabbi isaaf dhiisa irrumaa deebi'uudha wanni ni barbaadu rabbiini. Kanaafuu taaba Allahu alaa man taab. Si galtee nama toobatu irratti rabbiin subhaanahu wa ta'ala toobaa ni deebi'a. Kanaaf akkasitti hubachuu qabaa jechuudhaaf. Isa kana akkasii gorsiini deebi'eetiin salaatu soomallee haa soomu rabbi ofiitti deebi'eetiin haa toobatu. Akkana yoo du'eetiin jedhe namtichi kufrii irratti du'aa jechuudha. Akka kanatti kufrii irratti du'aa jechuudha si galtee. Eeshiin nama fakkeenyaaf duraan akkasitti abdii murattee fakkeenyaaf soomallee yeroo baay'ee lakkoofsa kana sooma kan akkam gochuu qabaa hisaaba isaa gaballeessallee hin beeku akka waan jechuun yeroo takka takka qizee irraa soomuu nan qaba fakkeenyaaf wanta kanarratti akkami hukumin isaa. Dura soomuma amma jiru kanatti waa deebi'u dura salaatatti waa deebi'u salaata deebi'ee haa salaatu kan isa saniidha ammoo qadaa deebisuudha wanni isarra jiru qadaa deebisuudha qadaa ni deebisa jechuudha. Sooma haga yaadatu saniidha jechuudha yoo sooma shanidha ramadaana shan yoo dhiisee jiraate ji'a ji'aan fakkeenya barana ramadaana lama yoo qadaa baasee haga danda'een qadaa baasaa deema guggaa keessatti guyyaa tokko dabarsaa guyyaa tokko soomaa akkasitti ofirraa sooma sanii qadaa baasuu danda'a jechuudha. Garuu san caalaa amma sa'aatii kanatti wanni isa barbaadu salaatatti adeemu. Salaatatti adeemu salaata haa salaatu erga sanii qadaa achi boodaan haasawama si galtee salaata amma jiru kanayyuu haa salaatu jalqabu. Rabbi isaa haa laafisu. Ayyee ustaaz waa hedduu galatooma. Ayyaa tole. Hayyee tole eenyudha isaa kaasirra jiru? Abu Mu'aaz dhuftanii? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقيسني ديته بقنو بريته جرتو. آمين آمين آمين. أكم جرتو فجاء قبل سين. يلا تربي الحمد لله. أرى وان واقعيو ودبنا جنة جري كن وركا مجاف واقعتي كفرتي ديدي. متى دري جبا يجون خير من ملك أخا إفشاورني ماله. Kuni waan kallatti eega kallattiidhaan himame ija jechuun waan taate nuyi muka manga. Yesus ija jechuun waan taate harka jechuun miila jechuun nuyi qaban ijji qaamarra jirti addan jirtu miilinis qaama namaa qaama qaburra jira gurrinis mataanis miilinis so kanaaf waa hunda himuun dirqama takka hin fudhannu kun sobaa jechuu takka miila afuraati yoo jedhanis dhufanii hiikudha. Milli afur yoo ta'es miila akka miila afur eenyu argaree gus isiniif hin galuu jechuun kana dhugaa jechuu jiran isiniif hin galuu hin rakkise isiniif hin galuu galee kanaaf egaa nuun gallee maaf nutti himan kitaaba afaan oromootiin barreessanii gabayaa irraa gurguru kanaaf dirqama inshaallah. Waaqayyo bakka ejjata miilaadha qaba waaqayyo bakka ejjata miila kootii jedha bakka sannaa kabajaa jedhetti hin dubbataa iyyuu waaqayyo miila qabaa jedha macaafa ni didan malee jarri. Fakkeenyaaf amma yoo bakka takka lama yoo isin dubbisee maal jedha Isaayyaas boqonnaa 60 irratti lakkoofsa 13 ulfinni Libaanon gaattiraan qaraaroo fi hadheessi lafa iddoo qulqulluu miidhagsuuf gara kee hin dhufu anis iddoo miilli koo dhaabbatu nan kabajaa jedha. Bakka miilli koo dhaabbatu san nan kabajaa jedha. Faarfannaa boqonnaa 18 lakkoofsa 9 irratti inni banteewwan waaqaa guggubsiisee gad bu'ee jedha. Duumessi gurraachi dukkanaa miilla isa jala turee jedha. Waaqayyo miila isa jala duumessi gurraachi kun miila waaqayyo duumessa isin beektan isaa waaqayyo akka duumessa keessa galu. Ifa keessa moo duumessa keessa? Duumessa keessa galaa jedha duumessa kana guggubsiisee dhufaa jedha macaafa keessatti wallahi akkas jedha. Waaqayyo duumessa keessa galaa jedha sagalee isaa wagguu aareetiin jedhu faa duumessa kana inumaa duumessi kuniyyuu awwaara miila isaatii jedha macaafa keessatti awwaara miila isaatii jedha. Miila isaa kana wagguu waaqayyo adeemu kana wanna waaqayyoon kun wagguu deddeemu kana achirraa ka'eetiin duumessi kun argamee jedhee dubbata. Inni bantiiwwan waaqa guggubsiisee gad bu'ee jedha kakka godhee jechuudha. Duumessi gurraachi dukkanaa miila isaa jala turee jedha. Inni kiruub irra taa'ee hin balali'ee jedha kunuun. Eenyu waaqayyo hin balali'a. Barar jedha jechuudha. Hin balali'a jechuudha akkasii miree. Eeywa. Duumessi eegasanii maal jedha baalleewwan qilleensaatiin shuf jedheetiin dhufee jedha. Shuf. Macaafumatu akkas jedha wallah. Shuf jedheetiin dhufee jira kun. Argu jirtanii miti isaa. Wagguu dhufu ammoo maal godhee jedha naannaa isaa dukkanni akka golgu godhee duumessa dukkanaa bishaan keessa guutes godoo isaan godhatee jedha laal. Duumessa keessa taa'a. Godoo isaa jechuun bakka keessa galu godhe. Dhufee waaqayyo kun balali'ee dhufeeti
duumessa gurraacha kana keessa galeetiin taa'ee jedha godoosaa godhatee jechuun bakka keessa taa'u godhatee jechuudha duumessa keessa ajiib amma kun nama dinqisiisaa miti inni kun saa Paalla Phaawulos waan biraa barsiisare. isaan waan biraa barsiisan kun waaqayyo akkanatti duumessa keessa taa'aa jedha duumessa keessatti akkana taa'ee jedha maal jedhee gasani ammoo maal jedhee calaqqisa fuula isaa dura jiru keessaa ammoo jedhe calaqqisawee fuula isaa kanarraa ifaa deema dhagoonni cabbii fi barbadaan ibiddaa tarsaasanii duumessicha keessaa hin baanii jedhee dubbata akkana jedheetiin dubbata macaafa isaaniiti bar Allahu akbar waaqayyo duumessa keessa godoo godhatee taa'a yaa jamaa rabbii keessan sodaatan isaan rabbii isaaniitiin sodaatan maal jettan Hattee goojjoo godhatee mana wayii godhatee taa'e jechuudha. wa goojjoo godhatee duumessa keessa taa'a jedha waaqayyo duumessa keessatti goojjoo wayii godhatee duumessa kana shuuf jedheetiin dhufaa jedha kiroobeel yaabbatee balali'eetiin hin balali'a akka waan akkanatti hin balali'a jechuun akka allaatti kan argitanii akkas jechuudha mira akka balali'an akkasii mitiire akkasii bar ajiib tayyib isa kana irratti waan jedha namni mormu yoo jiraate dhufeetiin haa dubbatume namni mormu dhufee yoo jiraate namni mormu yoo jiraate mee dhufeetiin wanni kun sirriidhaa miti jedhee mee haa dubbatu tayyib kabiraallee haa dubbisuufi mee waa'ee wanna kanallee haa dubbisuufi abumaas waa'ee afaan fa'a afaan waaqayyo afaan qabaachuu beektan isin Hin dubbataa uumin maaliin dubbata silaa? afaan keessa dubbiin koo afaan koo keessaa baatii jedha maal jedha sidii fakkaata seera keessa deebi'u qonna 8 keessa deebi'u qonna 8 yaa jamaa waraabaa gadhiisaa fi kiristaanota bakka garaagaraatti dhaqanii afaan waaqayyoo kan seera keessa deebi'u qonna 8 lakkoofsa 3 maal jedha yemmus namni dubbii afaan waaqayyoo keessaa ba'u malee buddeena duwwaadhaan akka hin jiraanne isin barsiisuudhaaf jedha okay yaa jamaa namni dubbii afaan waaqayyoo keessaa ba'u afaan waaqayyoo keessa dubbiin baatila mootota tokkoffaa boqonnaa 8 lakkoofsa 15 inni waaqayyo gooftaan Israa'el inni wanta afaan isaatiin abbaa koo Daawitin abdachiisee ture raawwateef haa galateeffamu yommus inni saba koo Israa'elin jedhee dubbateera waaqayyo Allah waaqayyoon afaan keessaa ba'e ilaale waadaa afaan keessaa baasee dubbata waaqayyo Iyyoob boqonnaa 11 lakkoofsa 5 waaqayyo afaan isaa saaqatee si irratti utuu dubbate attam gaariidha jedha afaan isaa waaqayyo afaan isaa qaba Afunyaani di sasila funyaani fuunfateetiin waaqayyo daseedhaanii funyaani leetti dhufname Faarfannaa boqonnaa 138 dubbii afaan kee keessaa ba'u waan dhaga'aniif mootonni biyya lafaa hundinuu galata siif hin galchu yaa waaqayyo jedha waaqayyo dubbii afaan keessaa ba'u Allah inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun keessa deebi'u boqonnaa 8 lakkoofsa 3 yemmus namni dubbii afaan waaqayyo keessaa ba'u malee jedha kana dubbifneetiin jirra waaqayyo dubbii afaan ka jiru ka bakka baay'ee jira kuni bakka tokko lamaadha miti afaan ka jiru kuni bakka tokko lamaadha miti sinigaltee bakka 70 jira wanni kuni ka afaanidha kun jechuudha sinigaltee akkasiidha akkas jedheetiin dubbata waan hunda qaban jedhe qaama jechuun wantoota ilmi namaa ittiin moggaafaman hundaa kunoo himataa jiraami garaallee qabaa bar marrimaan garaamu Allah maal jedha sine garaa akka qabu beektani si waaqayyo maal jedha garaa kana waan garaa kana beektanii garaa keessa macaafa Hoose'aa boqonnaa raajichaa boqonnaa 11 lakkoofsa 8 akkana jedha waaqayyo waan garaa kana mee garaa kana yaa raja libbiillee qaba libbiillee jedha maalifarratti bakka garaa kana maal jedha yaa Efreem jedha attamittan kan biraatti si kennuu danda'are yaa Israa'el an attamitti garaa kutadhee si dhiisuu danda'are jedha garaa kutadhee okay eegasanii hoo an attamittan akka mandara aadima dabarsee si kennuu danda'are yookiis attamittan akka mandara Zebi'oom si gochuu danda'are kana gochuuf garaan koo hin dandeenye oo'i koos ittuma caalee jedha bakka sanii dabaarifa irratti ineem yaala zuhutin ያለ ዘዝሁትን ያልተነገርኩትም ወደ ልቤም ያልገባውን ጀደ በካማ ወና ከን በገራኮ ጀደ ሲነጋልቴ ወደ ልቤ ጀደ አማሪ ፈረቴቹ ኦኔ ጀቹ ዋቀየ ኦኔ ቀባ ያ ጀማዓ ቢስሚላሂ الرحمن الرحيم ያ ጀማዓ ዋቀየ ኦኔ ቀባ አከሲባ ማልቱ ራፈ ጀደ
wanni hafin jiru akkuma duratti gurbaan dubbate mataallee qaba cinqillaatillee qaba naan jedhe gurbaan tokko asitti. Rifeensa qaba, arreeda qaba. Dhiirumatee deemu jira ammayyi. Maaltu hafe ustaad? Wallah wanni hafin jiru wanni hundisaa wannummaan hundisaadha qaba rifeensa. Waa'ee rifeensaa Daani'eel boqonnaa 7 lakkoofsa 9 irratti tufees mul'ata ani arge keessatti jedhe teessoonni kaa'amanii inni bara baay'ee dheeraa jiraate tokko teessoo irra taa'ee jedha. Ulfin isaa adii calaqqisaadha rifeensi mataa isaas akka jirbii hiddamaa hin addaataa jedha. Balau. Rifeensi mataa isaa dhaadhaadha. Jaarsa jechuudha taqriiban akka maanguddoodha jechuudha. Kajarra misilaa seettee kaaftu sun akkasiidha. Ortodoksiin. Bareechanii kaasan. Jarri bareechitee kaafte waaqayyo wannaa isaadha. Uffatallee qaba. Uffatallee akka qabu beektaniimi. Uffatallee qaba wallah akkasii bar. Isaayyaas boqonnaa jaalakkosa tokko irratti bara Uziyaan mootichi du'e gooftichi teessoo dheeraa fi ol ka'aa irra taa'ee andaarri uffata isaas mana qulqullummaa hin guutee jedhadha. Uffata uffateetiin ta'a. Maanguddoo jechuun taqriiban maanguddoo guddaa kana jechuudha akka isaaniitti akka macaafa isaaniitti. Maal jedha inumaa Isaayyaas boqonnaa 68 irratti gooftichi jedha ani kophaa koo waynii cuunfeeraa jedha saba keessaas namni tokkollee ana wajjin hin turre ani dheekkamsa isaan irra nan ijjedhe aarees isaan nan dhidhiitee jedha. Biddi godhee jechuun nan dhidhiitee jedha waaqayyo akkana dubbatadha akkaataa macaafaadha. Waaqayyo nama dhidhiitaa jamaa aareetiin akka daa'imman dhidhiisamu akkam aaranii nama dhidhiitan. Dhiigni isaanii uffata kootti hin faffacee uffata koo hundumas hin xureessee jedha. Jee waaqayyo akkana dubbatamoo jiru. Raamii caneeyye. Uffata koo dhiigatu fice dhiigni isaa waan saniidhaan na balleessee jedha. Maaltu hafe qaama baayoloojii mee qaamarraa maaltu hafe jiran? Allah mudhii illee isin yaa kennu mudhii isaadha mudhii waaqayyo. Duwidallee itti dabalaachuma. Dugda dubbannee turre dugda akka qabu dubbannee turre. Mul'ii isaa ammoo isinii kenname mul'ii. Hizqeel raajichaa boqonnaa 1 lakkoofsa 27. Isa mul'ii isaa fakkaatu sana jalqabee gara olitti wanti akka sibiila borraajjii calaqqisu bifni isaas bifa ibiddaa fakkaatu isatti naanna'ee jira ture jedha. Waan mul'ii isaa fakkaatu san as jechuun beeka mul'ii kana akkana qaba jechuudha. Isin galtee mul'ii qaba. Kana malee ka duuba waaqayyo waan xiqqaadhaa miti wanni qabu akka xiqqaadhaa miti beekadha isin waaqayyo waan baay'ee qaba isin galtee. Hidhii illee qaba. Arraba qaba hidhii illee qaba. Hidhii isaa irratti fakkeenyaaf Isaayyaas boqonnaa 30 lakkoofsa 27 irratti waaqayyo behold the name of the Lord cometh from far jedha burning with his anger jedhe and the burden thereof is heavy jedhe samboodhaani hidhi lippis jedha. Hidhi lippis jechuun hidhii lamaan isaa jechuudha. Hidhii kana hidhii lama qaba. Hidhii kanneen qaba jechuudha. Isin galtee lippis jechuun ka hin beektanii miti waaqayyo hidhii qaba. Ammoo wayita dubbatu waaqayyo ka hin aara akka malee aara isin galtee waaqayyo kana akka malee aara amala isaa keessaa wagguu aareetiin jedhe akka malee deekama wayita deekamu akka malee deekama. Irraa beekama beekamsi dallansuun isaa. Waaqayyo ni gaddaa beekaa itti ulfaataa wanni kun dasin jedhuuni waaqayyo wantoota hedduu waaqayyo gaddeefaa wantoota garaagaraa dhiisa waaqayyo namaan garaagarummaan qaban isaan biratti akka macaafa isaaniitti jechuudha. Lishee naawaas ni gaabbaas jechuu bakka. Ni kolfaanii iyyaa maal jedhan forocuu kana maal jedhan beekaa waaqayyo akka namni ta'u akka leencaa aadaa ni iyyaa beekaa. Inni aadaa maal jedha wantoota akkanaa kanneen guutuu waan silaa uumamaaf kennamu kana guutuu waaqaaf kennan erga sanii dhufanii ammoo nutti haasa'an immoo isa kana liqimsiisuu qabna jidduu kana jedheetiin. Kanuma liqimsanii furatanii fudhachiifnee peenteef ortodoksiin akka takkan tahiin waa hunda yesu akka namatee akka waan hunda fudhatanii amma dirqama kanaas itti kafaranii didu waaquma kanaa didu waan jaami kun hundi sobaa jedhanii didu bas. Eeywa.
isa kana hin fudhatan jedhaniitu maan hin fudhannu jedhaniitu humdiduu yoo taate malee waan tokko waan jedhan hin qaban. Inni waaqayyo hin gadda bare duraan waa murteessee ka'ee fa'aa deebi'eet hin gadda beektanii akka malee maaliif akkas dalagee ለምንድን ነው እንደዛ ሰራሁት jedhee maal wanni akkana dalageef jedhee hin gadda duuba deebi'ee. Wayyoo jedhee aaree dallane. Yaara maaf waan kana uuma hin seenaa hin beeku osoo hin beekee kana sin godhu sila osoo beekee sin fiduu siif hin kannuudha akkuma ilma namaa. Wallah akkasuma jedha akkuma amma abumaa jedhan kan. Ani saba kiyya akkas gochuu kiyyatti nan gaddaa jedha. Ni bekka ni yaaddee jedha. Isin eeggannu isa kana yoo afaaniin dubbachaa jiran nuun jedhan ammoo afaaniin kennaa afaanii macaafa irra jira. Macaafa irra jira. Maal jedha isin fakkaate fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti kennaafi wanni kun baay'eedha. Maal jedha seera ba'uu boqonnaa 32 lakkoofsa 14 irratti yommus Waaqayyo hamaa isa saba isaa irratti gochuu yaade sana inni seera. Maal mee haa dhiisnu jedheetu maal dhiiseedha. Duraan yaadee ka'ee dhiiseedha. Akkana jechuun maal jechuudha? Waaqayyo yaadee ka'ee dhiisee jechuudha. Waaqayyo waan gartee waan iyyate san numa raawwata jedha sila akka wangeelaatitti. Eeywa. Hin jijjiire yaada. Akkas jedhee Waaqayyo isaan kana yommuu argatan hin gammadu akka margaas hin laliftu irreen ana Waaqayyo gabroota koo biratti hin beekamaa jedha. Irree illee qabaadhaan. Irree isaatiin nukuteeti nama balleessa. Diinonni koo garuu dheekkamsa koon arguu jedhaa jedha. Dheekkamsa isaa a'uudhu billaahi mina sheexaana rajim. Waaqayyo nama lafarratti uumuu isaa hin jibbee jedha. Guutummaa garaa isaattis hin gaddee jedha. Tasassatee jedha. Hin gaddee jechuun wanna jedhee jedha. Beeka isin galtee maaliif akkana dalage duruma maaltu na uumsise namuma kana maalumatu uuminaan jedhe. Kana jechuudha mitiire. Liqimsiisuun gaariidha isa kana. Ammoo hafuura baafachiifna moo amma kana isa jara kana hin fudhachiifne. Fudhachiisuun dirqama ustaatu. Alaikum salaam. Amma haasofsiisa hayyee tole akkasiin tolutu haasofsiisa amma yoo barbaaddanii. Gadaa malee hin jiran. Hin fudhachiifne waan kana hunda maaliin arganii Waaqayyo hafuura siin jedhan sayxaanni hafuura siin jedhan hin qabu qaama siin jedhan. Dila harga waan dubbatu kana hunda adidanii gaa dhufanii nu harkatti oloonni koo. Alfaanu fixanii harkadha. Before kana Olgashaa komentii barreessa. Indi deeban ergeefi ture. Ergeefi ture ni dide. Abu Muaz asofsiisaa ijoollee kana mee ka amma seenne kana faa yoo muslima ta'e ana fakkaata kuni. Jarri hin dheessiti guyyaa karraa kana. Dheessitanii baattanii inuma isin fudhachiifna isin hin jedhee barru hin fudhattanii isin hin jedhee badanii isin manni inuma isin hin dhiifne yoo rabbi haqiiqatan. Torbaan kana amma giddi man usuma isin diddan isin irratti yaabbifne ofna malee abadan dheessitanii baattanii isa dhaytanii hin fudhattan gurra Waaqayyo hin fudhattan ija Waaqayyo hin fudhattan mul'ii Waaqayyo hin fudhattan garaa Waaqayyo hin fudhattan duyda Waaqayyo inuma fudhattan kan inni hundi isaatu. Tamaam akkas. Tamaam abdii aggaaroodhaa jirtaa? Waalaikum salam. Oh Muslima. Masyaallah. Aga jiraatan pente dhabne bar. Pente dhabne. Hargaa fi kanaa gaafa jiruun baqatu dhiyaatu shakki. Rakkisa haa. Rifeensa irraa kaasnee ilaa qottee irratti qaama gartee kuma nama baayoloojii mana barumsaa barsiisanii qaraasifnarree. Haree mataa bahu itti ta'eera kun amma gidduu kana maal mataa waliin qabatan bakka. Waaqayyo qaama kana hunda qabu. Hin qabu haa jedhani haa. Eegan qabaanne macaafa irratti nu. Waaqayyo qaama qaba kan jedhu qaama qabaa san bira dabalaa jiran. Ija Waaqayyo qaama Waaqayyo gurra isaa maal jedhe maal cinan dabala. Eega akkas jaangaa. Waaqayyoonis ilma qaba kan jedhu haa fidanii. Yesuus ilma Waaqayyooti jedhaniimi. Wallahi uummata kana bara. Abbaa caalii qotta. Nama yaachisa. Waalaikum salaam. Hargaa dhukkubsatu. Alhamdulillah.
Ah, Funyaanii san irratti funyaan fungaa qaba moo qottolaa qaba jedhaniitiin ni gaafatu ni mala. Laakiin ammuutiyyuu wanti kun isaanumti ammuutiyyuu haawannoo haa jedhaniif. Wannoo jedhaniitiin haa butaniif. Inni itti aanu dammuutiyyuu arraba qabaatu isaati. Isaayyaas boqonnaa 20 lakkoofsa ammuutuu 27 irratti kun maqaan Waaqayyoo aarri boba'uu fi duumessa goobuu aariitiin fagoodhaa dhufaa jedhe. Fagoodhaa dhufaa jira jedha. Afaan isaa jedha laal dheekkamsaan jedha. Afaan isaa dheekkamsaan. Arrabni isaas ibidda gubee balleessuun guutameera jedheetiin hin dubbate. Maal jechuu jira? Afaan isaa itti aanee ammootiyyuu arrabni isaas jedheetiin hin dubbata. kana. Dubbiidha jedhanii bara arrabni yoo faran isaan. Arrabni maaliif ka wanno yoo dubbiidha kan jedhamu taate Yesuus Kiristoos maal jedheetiin hin dubbate namni nyaata qofaan hin jiraatu. Dubbii afaan Waaqayyo keessaa ba'uun jiraataa jedheetiin hin dubbate. Waaqayyo arrabas ni qaba afaan sammuutiyyuu ni qaba jechaadha. Dubbiis hin qabin dubbataas. Inni itti aanu ammuutiyyuu funyaan jechuudha. I think funyaan qottala caala bareedamoo fungaa taateen hin beekan. Maal jedha seera boqonnaa 15 lakkoofsa 8 irratti hafuurri funyaan keetiitiin bishaanonni tuulamaa bishaan yaa'u akkuma keenyatti ol dhaabbatee tuujuboonis walakkaa galaanatti ititanii jedheetiin hin dubbate. Hafuurri funyaan keetiitiin jedheetiin kan inni dubbatu jiru jechuudha. Inni itti aanu dammootiyyuu qubas ni qaba jechuudha. Quba jechuudha. Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaa jiraatu sana hafuurota hamoota Caafee kennee jiranii harka. Maaliin caafee kenneef? Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaa jiraataa ture sana Wangeela Luqaas boqonnaa 11:20 irratti garuu jedhe ani quba Waaqaatiin hafuurota hamoota hamoo baasaa jedhe. Taanaan yoos mootummaa Waaqaa isin irratti dhufeeraa jedheetiin hin dubbate. Quba Waaqayyootiin. Quba Waaqayyootiin jedheetiin hin dubbate. Eenyu? Yesuus Kiristoos jechuudha. So Waaqayyo quba sammuutiyyuu ni qaba, arrabas ni qaba, funyaanis ni qaba, hidhii sammuutii ustaasni reefu isiniif dubbisaniitiin hin jiranii jechuudha. Kana hunduma sammuutiyyuu ni qaba jechaadha. Inni itti aanu ammuutiyyuu qochoollee qaba. Qochoo kana baallee jaanii. Gobla. Isa sana. Faarfannaa boqonnaa 91 lakkoofsa 4 irratti inni baallee isaatiin si dhoksa. Atis qochoo isaa jalatti kooluu ni galta. Amanamummaa isaa gaachanaa fi dallaa eegumsaa siif ta'a jedheetiin hin dubbate. Maal isaa jalatti? Qochoo isaa jalatti kooluun galtaa jedheetiin hin dubbate. Waaqayyo jechuudha isa kana sammuutiyyuu ni qabaa jedheetiin hin ammootiyyu kan inni dubbatu jiru jechaadha. Inni itti aanu ammootiyyu Waaqayyo ni siqsa. Siqsuu jechuun madiyoo tana fiikseetiin agarsiisan kan fiiksaniitiin nama waaman nama tokko tokko itti fiiksaniitiin waaman. Itti fiiksaniitiin waamanii macaafa. Infooriyya jedhe. Akkas. Infooriyya. Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 18 irratti maal jedhee bara sana keessa Waaqayyo tiisisoota burqaa laga Gibxii keessa jiranii fi kanniisota biyya Asoor siqsee waamaa jedheetiin hin dubbate. Siqsee. Amma in siqsuun kuni arrabas ilkaanis akkasumas ammoottiyyuu ergee ni qabanii namni tokko tokko ammoottiyyuu quba afur of keessa kaayatiin siqsa garii namoota akkuma isinii kanatti siqsa. I don't know Waaqayyo ammoottiyyuu ni siqsa akkamitti akka siqsu ammoottiyyuu kiristaanota gaafannaa jechuudha. Macaafa Zakariyaas boqonnaa 10 lakkoofsa 8 irra ammoottiyyuu ni jira. Warri kiristaanaa baazoo yoo akka tasaas keessa jiraattan jechaadha dubbiin kun hiyyiba yoo kan jettan taate
ልጆች ባህሪ አይደለም። እኔ አይመለከተኝም እሱን አይ አይደለም እኮ እኔ አይመለከተኝም። እናንተ ሰፈር ያሉ ልጆች ምን ቀላል ነገር ራራት መልስልኝም እንዴ? እናንተ ጋር ሰፈር ያሉ ክርስቲያኖች እዚህ የኛ ሰፈር ያሉ ክርስቲያኖች ከጭፈራ ቤት አይወጡም ከናይት ክለብ። ምን አገባኝ እኔ? እሱና ካንተ ጋር አይገናኝም እኮ። አይመለከተኝም። ስለ ባህሪያቸው እነሱን ጠይቃቸው። ስለ እስልምና ጠይቀኝ። አይደለም እምልህ እስልምና ነው እኮ የምጠይቀው። አውርዱት። ውረድ። እኛ ሰፈር ያሉ ሙስሊሞች ባህሪያቸው እኛ ሰፈር ያሉ ሙስሊሞች ድሮ ባህሪያቸው ጥሩ ነበር፣ አሁን ተቀየሩ ይለኛል። ምን አገባኝ እኔ? እናንተ ሰፈር ሌላ ክርስቲያን አስገቡ። ምን ላድርግ? ቢስሚላ ኧረ ለናሽ ሌላ ሰው እሺ ይሁን ቢ ሰላም ለእናንተ። ክርስቲያኖችን አስገቡ ኮሜንት ላይ። ሁለቱ ቦታ ለክርስቲያን ብቻ ይሁንና ሙስሊም እንዳታስገቡ። ሙስሊም በሁለቱ ቦታ ሙስሊም እንዳይገባ ሁለቱን ለክርስቲያን አርሙ። እሺ ቢ ሰላም ለእናንተ። ይሰማል አለ ይሰማል። ኦኬ ይሰማል። ያንተ ኦኬ። ምናልባት ብዙ ነገር ተወያይታችኋል። ጥያቄ እንኳን ለዛሬ ጥያቄ አይደለም። ቅድም ባወራችሁበት ምናልባት መልስ ከሆነ ብዬ ይዤ የመጣሁት ነገር ነበርና ልጠይቅ ጥያቄ መልስ ልመልስና መጀመሪያ ያዘጋጁት ነገር ለመልስ ነው የገባው። ለጥያቄ ለመልስ ወይስ ለጥያቄ? ለየትኛው ነው የገባው? ለመልስ ልጠይቅ ጥያቄ ነው። ቅድም የተጠየቀ ጥያቄ ነው። ልጠይቅህ የዘጋጁበትን በመልስ አይሻልም? ልጠይቅና ትመልሳለህ። የምትፈልገውን ሰው የምጠይቀውን መልስ። እሺ ቀጥል። መጽሐፍ ቅዱስን ታምናለህ? አምናለሁ። እርግጠኛ ነህ? በሚገባ። ጥሩ። መጽሐፍ አስቴር ማን የጻፈው? መጽሐፍ አስቴር ማን የጻፈው? አምናሽ እኔ እንጃ እርግጠኛ አይደለም። ዜና መዋዕል ማን የጻፈው? እሺ ካጠገቡ ያለው ልጅ ካጠገቡ ስም የለህም። ካርታ ቤተክርስቲያን እርግብ ምናምን ነው። ቀጥል አንተ። ካጠገቡ ያለው ልጅ አውርዱት። እሱን ያተሰማላ ይሁን ነው። ቢ ማውራት ከፈለገ ያወራ፣ ችግር የለውም። ቅድም ጠይቀን ተማምረናል። እኔ ወደዛ መመለስ አልፈለግም። ይቅርታ አድርግልኝ ናቢ። ብዙ ነበር ያወራው። ለምን ሰለቸኝ። እሺ ችግር የለውም። እሺ ጥያቄ ካለ ጠይቅ። ስለ እስልምና እንድታቅም እንፈልጋለን። ፈቃደኛ ነህ? እንንገርህ ይቻላል። እኔ አሁን ብዙ እሺ፣ አንድ ጥያቄ ልጠይቃችሁ። ማለት ጥያቄ ሳይሆን እንድትመሰክሩልኝ የምፈልገው ነገር። እሺ የምትፈልገው ነው። ችግር የለም። ጥያቄ ካለ ጠይቀኝ። እሺ ማለት እስኪ ስለ አላህ ንገሩኝ። እሺ ደስ ይለኛል ስለ አላህ ማውራት። እሺ እቺን ከፍቼ ላሳይ። አላህ ማን ነው ምንድን ነው የሚለው ያው ቁርአን ሱራ ስለ
ራሱ ይናገራል። አላህ ከቁርአን ነው። ያው ብዙ ጊዜ ማስረጃችን ቁርአን ነውና ከቁርአን ማስረጃ ስንሰጥህ በሱረቱ ዩኑስ ምዕራፍ 10 ቁጥር 32 ላይ ፈዛሊኩም ላሁ ረቡኩም ልሐቅ ፈማዛ ባዕደል ሐቅ ኢላ ዶላል ይላል። እርሱ እውነተኛ ጌታችሁ አላህ ነው አለ። ስለዚህ እርሱ አለ እውነተኛ ጌታችሁ አላህ ነው። አላህ ብሎ ማለት እውነተኛ የሆነ ጌታችን እንደሆነ እናምናለን። እውነት ነው እሱ። እውነት ከሆነ ደግሞ አለ ከእውነትም በኋላ ጥመት እንጂ ሌላ ምን አለ አለ። እሱ ጌታችን እውነተኛ አምላክ ከሆነ ከእውነት በኋላ ደግሞ ጥመት እንጂ ሌላ ነገር የለም ይላል። ለዛ 4 ላይም ፈተዐላ አላሁ መሊኩል ሐቅ ንጉስ አላህም ከሃዲዎች ከሚሉት ሁሉ የጠራ ነው ይላል። እና ይሄ እውነተኛው ንጉስ በነቢያት ሁሉ ሲሰበክ የመጣ አምላክ ነው። ሱረቱ ነህል ምዕራፍ 16 ቁጥር 32 ላይ ወለቀድ በዐትና ፊ ኩሊ ኡመቲን ረሱላ አን ዕቡዱላህ ወጅተኒቡ ጣጉት ይላል። ደስ የሚል አንቀጽ ነው። የምወደው አንቀጽ ከቁርአን ውስጥ በየህዝቡ ሁሉ ይላል። ጥንት ዘመን የነበሩ በርካታ ህዝቦች አሉ። በየህዝቡ ሁሉ ውስጥ አላህን ተገዙ፣ ጣዖታትን ራቁ በማለት መልእክተኛን በእርግጥ ልከናል ይላል። ስለዚህ በየህዝቡ ሁሉ ውስጥ ሲላክ የነበሩ መልእክተኞች አላህን ተገዙ፣ ጣዖታትን ራቁ የሚሉ ነበሩ። በነገራችን ላይ ስለ አላህ ለማወቅ በጣም ብዙ ጊዜ አንድ የቁርአን አንቀጽ አለ ይመስለኛል። ሱረቱ ናስ ላይ ያለው ሱረቱ ኢኽላስ ላይ ያለው ስለ አላህ እኛ ሙስሊሞች በዚህ መንገድ እንገልጻለን። አላህ ማን ነው? ምንድን ነው? ስለ አላህ በጣም በአጭሩ የሚገልጽ የቁርአን አንቀጽ ነው። ምዕራፍ 112 ከቁጥር 1 ጀምሮ ይላል። በል እርሱ ሁወላሁ አሐድ ይላል። በል እርሱ አላህ አንድ ነው ይላል። አላሁ ሰመድ፣ አላህ ደግሞ ሰመድ ነው ይላል። ሰመድ ምንድን ነው? አላህ የሁሉ መጠጊያ ነው። አላህ የሁሉ መጠጊያ ማለትም ፍጥረታት ሁሉ የሚመኩበት ችግራቸውን፣ ሁሉ ነገራቸውን፣ ፍላጎታቸውን፣ ሁሉ ነገራቸውን የሚያስጠጉበት የሚመኩበትን አምላክ ደግሞ ለም የሊድ ወለም ይውለድ ይላል። ማለትም አንዳንዶች እንደሚሉት ልጅ ነው የወለደ ወይ ደግሞ ብዙ ሰዎች ምናምን እንደሚያስቡት ደግሞ ተወላልዶ የመጣ አምላክ አይደለም። መውለድ ብቻ ሳይሆን ደግሞ እርሱ ራሱ የተገኘ አይደለም፣ አልተወለደም ይላል። ወለም የኩን ለሁ ኩፉወን አሐድ ምክንያቱም ለእርሱ አንድም ቢጤ የለውም ይላል። ቢጤ ማለት አምሳያ ማለት ነው። የሚመስለው የሆነ ነገር የለውም ይላል። እንደ አምላክ ያለ እንደ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያለ ሌላ አምላክ በፍጹም በዚህ ምድር የለም ብሎ ይናገራል። ይሄ አምላክ ደግሞ በጥንትም በነቢያት ሲሰበክ እንደኖረ እኛ ሙስሊሞች እናምናለን። ለምሳሌ ኖህ የተባለ መልእክተኛ አለ። ምዕራፍ 23 ቁጥር 23 ላይ ኖህ እውነተኛ የሆነውን አምላክን አላህን እንደሰበከ፣ በምዕራፍ 29 ቁርአን ላይ ሱረቱል አንከቡት ቁጥር 16 ላይ አብርሃምም ይህንን አምላክ እንደሰበከ ኢብራሂም ብሎ ይናገራል። በምዕራፍ 7 ቁጥር 65 ላይ ደግሞ ወደ አድ የተላከው ሁድ የሚባል መልእክተኛ አለ። እሱም ደግሞ አላህን ተገዙ ብሎ እንደነበር እናምናለን። እንዲሁ ደግሞ ሳሊህም ሌሎችም ነቢያት እነ ሙሴ እዚህ ጋር ሙሳ ስራ ስንት ቁጥር 84 ላይ ወቃለ ሙሳ ያ ቆሚ እንኩንቱም አመንቱም ቢላህ ተወከልቱም አለ ህዝቦች ሆይ በአላህ አምናችሁ ከሆነ ወደ እርሱ ተጠጉ፣ ሙስሊሞችም ከሆናችሁ ደግሞ እርሱን ብቻ አምልኩት ብሎ ሲና ታላቁ መልእክተኛ ነብዩ ኢየሱስ ጋር እሺ አሁን ቀይር ያለው ታላቁ ነቢይ ኢየሱስ ክርስቶስ በቁርአናችን ጌታ አምላካችን እርሱ የተናገረውን ነገር ሲገልጽልን ሱረቱ አሊ ኢምራን 3ኛው ከቁጥር 51 ጀምሮ ኢነላህ ረቢ ወረብኩም ፈዕቡዱሁ አለ። ኢነላህ ረቢ ወረብኩም ፈዕቡዱሁ አላህ ጌታዬም ጌታችሁ ነው ተገዙት። ሀዛ ሲራጡ ሙስተቂም ትክክለኛው መንገድ ነው አላቸው ይላል። ስለዚህ አጠቃላይ ጥንታውያን የሆኑ ነቢያት እውነተኛ የሆነውን ያ የማይወልደውና የማይወለደውን አንድና ብቸኛ አምላክን እንደሰበኩ ከዚህ እንረዳለን። ጌታ አምላካችን ባጭሩ ይሄ ነው። ይሁን ቢ ቀጥል እስኪ። እሺ ጥሩና እዚህ ጋር ያ ትንሽ አሁን ስለ ነብዩ መሐመድ አለይሂ ወሰለም ነው የምትሉት፣ እርግጠኛ አይደለም። ስለሱ ብጠይቅ ስለ ፍቅሩ ምናምን ትነግረኝ ነበርና ስለ ፍቅር ምናምን ትሰብከኛለህ ትነግረኛለህ፣ ወይም ደግሞ ስለ አላህ መውደድ ትነግረኛለህ ብዬ አስቤ ነበር። ብቻ እሱን እንለፈውና ካልተሳሳትኩ በሱረቱል አኒሳ 150
ጠይቀኛል። ይሁን የጠየቀው ስላላህ ስለሆነ ስላላህ የነገረ ስለሳቸው መንገር ከፈለክ ሰዓታት ወስዶ ይነግራል። ችግር የለም። ካንተ የሚጠበቀው ጥያቄውን ማቅረብ ብቻ ነው እኮ። ለማለት የፈለኩት የእሳቸውን ብጠይቅ ኖሮ ስለ እሳቸው ፍቅር ይነግረኝ ነበረ፣ ግን ስላላህ ፍቅር አልነገረኝም ነው ያልኩት። እሱን ተውና ቁርአን ካልተሳሳትኩኝ እኔ አረብኛ ይጨምርልህ ስላላህ መሐሪነት ይጨምርልህ። ስለ ኢሳ አልተገለለም አልተሰቀለም። እሱን ልትከፍት አንድ ደቂቃ ጨምርለት ለሳላህ ይሁን። ለሳላህ 2 ደቂቃ ጨምርለትና አላህ ደግሞ አዛኝ ስለመሆኑ ሩህሩህ ስለመሆኑ የሰዎችን ለመማር ብሎ ከኛ ምንም አይነት ነገር እንደማይፈልግ ጨምሮ ይንገርህ። ቀጥል ሳላህ። ከዛ እኛም ምንችለውን እንጨምርልሃለን። ችግር የለው። ኮሜንቶች መጀመሪያ ለማለት የፈለኩት ምን ታውቃለህ? መጀመሪያ ኤክስፔክት ያደረኩት እሱን ነበረ ነው እንጂ እሺ፣ አሁን እኔ ወደ ዋናው ጥያቄ ብንሄድ ደስ ይለኛል። ትንሽ ይንገርህና ችግር የለው። ከዛ ምናልባት ቀጣዩን ጥያቄ በሚናገረው ንግግር ውስጥ ሊመለስልህ ይችላል። አንዳንድ ኮሜንቶች ብትረጋገጡ ጥሩ ነው እና እንደዚህ ካሌ ምናምን ብላችሁ የምትሉ የሰው ልጅ ድነት እንዲያገኝ የማትፈልጉ እንካ ሰላምታ የምትወዱ ግርግር የምትወዱ ሰዎች ከተሻላችሁ ራሳችሁ ለማረጋጋት ሞክሩ። ሰለዋት አውርዱ፣ ተረጋጉ። እያወራን ያለ ነው ስለ እስልምና ነው። ሳላህ መቀጠል ትችላለህ። ወይም ደግሞ ጃቢርም ሙሳበም ረመዳንም ተዘጋጁ። ስለ አላህና ስለ አላህ ረህመት አዛኝነት እንንገራችሁ ፈቃደኛ ከሆናችሁ። እንደዚህ አይነት ጥያቄ ደስ ይለናል። እኔም እጨምራለሁ። ሳላህ ቀጥል። እሺ አይ ለምንድን ነው መጀመሪያ ያልነገርከኝ ነው? እሺ ቀጥል። እሺ ችግር የለውም። እሺ ግን አልጠየከኝም። ከጠየክ ደግሞ እነግርሃለሁ ስለ ፍቅሩ ስለምኑ። ከፈለክም ጌታ አምላካችን በቁርአን ላይ ከስሞቹ መካከል አንዱ እንደውም ወዳድ ነው ታውቃለህ። በእስልምና አስማኡ ሲፋት የሚባል ትምህርት አለ። መልካም ስሞችና ባህሪያት። ጌታ አምላካችን ስሞች አሉት። ስሞቹ ባህሪያቱን ገላጭ ናቸው። ለምሳሌ አላህ ፈጣሪ ነው አይደለ? እሱ ኻሊቅ ይባላል። የአላህ ስም ማንነቱን ጭምር ይገልጻል። ስም ብዙ ጊዜ አሁን የሰዎች ስም ማንነታቸውን ይገልጻል። ለምሳሌ እኔ ስሜ አንበሳ ሊሆን ይችላል። አንበሳ የሚል ስም ያላቸው ልጆች አሉ። ወይ ደግሞ ማን ልውሰድ የሆነ በቃ ስም አለ አይደለ? መገርሳ ሊባል ይችላል። ስማቸው ነው እንጂ ማንነታቸውን ግን አይገልጹም። የኛ ስም ዝም ብሎ በቃ ደስ የሚለውን ስም ነው ቤተሰቦች የሚያወጡልን። ነገር ግን የጌታ አምላካችን ስም ባህሪውን የሚገልጥ ነው። ኦኬ ሀብታሙ ተብሎ ቴንክ ዩ ኮሜንት ላይ እንደውም አስታውሰኝ። ሀብታሙ ተብሎ ቅልጥ ያለ ድሃ መናጢ ድሃ ሰው ሊኖር ይችላል። ሀብታሙ ነው ስሙ። ሚሊዮን የሚባል ስምም አለ አይደለ? የምታውቀውን ሚሊዮን የሚባል ስም አለ። ግን ሰውየው ድሃ ነው። እና ስሞቻችን ማንነታችንን አይገልጹም። የጌታ አምላካችን ስም ግን ከዚያም ያልፋል። ጌታ አምላካችን ስሙ አርራህማን ነው። እጅግ በጣም ሩህ ነው። እጅግ በጣም አዛኝ የሚል ትርጉም አለው። አርራህማን ማለት ምንድነው? ሊሚትድ ያልሆነ ፍቅር ያለው ማለት ነው። ሊሚትድ ያልሆነ መሐሪ ማለት ነው። አዛኝ ማለት ነው። ያልተገደበ የሆነ ግድብ ያልሆነ አዛኝ ሩህሩህ የሚል ትርጉም አለው። እሱ ብቻ ደግሞ አይደለም፣ አልወዱድ ተብሎ ይገለጻል። ጌታ አምላካችን ወዳድ ማለት ነው፣ የሚወድ ማለት ነው። አልወዱድ የሚለው ዲላቨር የሚል ትርጉም አለው። ዲላቨር እንግሊዝኛው ላይ አልወዱድ ማለት ሰርች ብታደርገው እዚሁ እያለ አፍቃሪ ወይ ደግሞ ወዳድ የሚል ትርጉም አለው እና ወዳድ መባል ብቻ ሳይሆን መውደድ በራሱ የጌታ አምላካችን አንዱ ባህሪ ሆኖ እናገኛለን። እና ይሄ አምላክ ደግሞ ለኛ ምን ያህል እንደሚያዝን በጣም ብዙ ቦታ ይገልጻል። ከነሱ መካከል አንዱ 2 መወድ የቁርአን አንቀጽ አለ። በጣም መወዳቸው ብዙ መወዳቸው የቁርአን አንቀጾች አሉ። ምዕራፍ 200 ላይ ወኢዛ ሰአለከ ኢባዲ አኒ ፈኢኒ ቀሪቡን ኡጂቡ ዳዕወተ ዳዒ ኢዛ ደዓን ይላል። ባሮቼ ከኔ በጠየቁ ጊዜ እንዲህ በላቸው እኔ ቅርብ ነኝ፣ የለማኝን ጸሎት በለመኑኝ ጊዜ ይቀበላሉ ይላል። እና በምንም አይነት ሁኔታ ላይ ብትሆኑ እንደው ኃጢአተኛ ራሱ ብትሆኑ ይላል። እንደውም ይሄ የቁርአን አንቀጽ አለ ምዕራፍ 39 ቁጥር 53 ላይ ቁል ያ ኢባዲ አለዚነ አስረፉ ዐላ አንፉሲሂም ላ ተቅነጡ ሚን ረሕመቲላህ ይላል። ኢነላህ የግፊሩ ዙኑበ ጀሚዓ በላቸው
እናንተ በነፍሶቻችሁ ላይ ድንበር ያለፋችሁ ባሮቼ ሆይ ይላል። በኃጢአት ቀንበር ስር ያላችሁ ባይዞይ በጣም ኃጢአተኛ ሆነ አንተ ዝሙተኛ ሆነ የፈለገ ያህል ኃጢአተኛ ብትሆን ይላል እስቲል ግን የኔ ባሪያ የኔ ይላል። እናንተ በነፍሶቻችሁ ላይ ድንበር ያለፋችሁ ባሮቼ ማለት የኔ ማለት ነው። መጨረሻ ላይ ያለችው ኤ ማለት ነው ባለቤትነትን የኔነትን ገላጭ ነው። ስቲል ኃጢአተኛ ራሱ ብትሆን አንተ በነፍስ ላይ ድንበር ብታልፍ የኔ ነህ ይላል። ስቲል ባሪያዬ ነህ ይላል። ከዛስ ከአላህ እዝነት ተስፋ አትቁረጡ ይላል። ከአላህ እዝነት ተስፋ አትቁረጡ። የፈለገ ኃጢአተኛ ብትሆኑ ዝሙተኛ ብትሆኑ ራሱ የኔው ናችሁ ይላል ጌታ አምላካችን። ከዛስ አላህ ኃጢአቶችን በመላ ይምራልና ይላል። አላህ ኃጢአት የተባለውን ነገር በሙሉ ከናንተ ላይ ይምራችኋል። ግን የሚፈልገው የናንተን መመለስ ነው።